Jirkani galchuma foolinsa naga VOA fan oromo VOA 24 9 sa tira jaqasu dirdan yo flanno presidentumma tanirat simoani abba simoate itigafatame da barsite qannita jerani gafatani jennani wanta yo machigen lalaje president trump akmashini khardi flanno khaysbu sano khana motin filatane bala guddagabu dubacha baye jede dubat president trump yo gafatan america taban presidentumma moame abba simoate bilbilefi khana mo ebisefi agammat jede itigafatame da barsafi ragan kan jechu batulle president trump akki partin democrat nam million heddu cardi postan ergani flachu dandan jedan kunene flanno hachi sifti jedetin irde be dubat tigafam toti party democrat mo saati corona tanatti kharan dan san flanno tin flachu dandani age guddani khara postan ergachu dandani jen america tanam postan le ergate tin flachu danda khara khana nak flatan infedu akastanan wali dabarson intatu jed president trump namis wali ndorgom joe biden wan trump jero khana manje taje leni gafatani jennani wan bitam khais jero set gum bane be بيتم خيس وانجر رفسيت انتنرى تومانجر جلوان غافتان يالاباي برادة بارتي ترامب ريبابلكان كيسا يوكام ديكات سنتري توكو اكان جد ييابي ديمقراسي بيتانا اتقافتام نغا والي دبرسو اكاستاو باتي جننا لكمبيلا رسفتانا جد سنتر ميت رامني برخم لما فقران للما خيسا پرزدانتم مادرقومي ابي جننا ابارغتي ابسي خنف امريكان بلتي افرتمات اندوبت پرزدانتي فلت جو بايدن افي دونالد ترامب ترتول درقوم Korsidabi fayya Amerika Johnson and Johnson virusi koronati fojjachu jiru Amerika tanam khum heddu rat lalu jiran Dr. Paul Stoffels itiga fatama gudda koranno science dab khanat Amerika khisa nam khum jata marrat kors khana fula dibla ma kudani shaniti namirat lalu jirani jed Argentina Brazil Chile Colombia Mexico Peru fi Africa kabalet korso jatan kanamirat lalu jiran Johnson and Johnson walini dable afurite korsi jari hojjata namirat lalu jiran chustiyu bulchins president Trump jalat namirat lalu jiran American yo korsi khuna kidan satole kors million dibsadif dachu fur fojirt kha Johnson and Johnson ojachu jirkhunine odudan sad abile hedurra daddago jira jedetin Twitter ifirat barres president Trump misen soti kore congress America itiga fatama gudda USA GM dame media motuma America ka VOL lenjal jirtu uji sa korachu jiran nami tan gafatani Michael Park Democratic New York itiga fatama kore kha jala man mari America Elliot Engel akapak rufetin wanga fatana Davis hajajan yam paka qoranno kanati farmandura gafatani jannani ujitto lerna rabu edu hundan dawo jadeten durandu batetur war qoranno rati adisani jaga sufiya man kesa itigafatam totu paka ujitana trufennani ujir rabu ani khana mo ujir rabu famanfa tanxisa tokko director VOA taduri Amanda Bennett president daba Radio Free Europe Radio Liberty Jamie Flyvy Karen Cornblue itigafatam to board director ota Media America Open Technology Fund jadanifa Misen soti man Maria America Democrat ota Republican ilene itigafatama USGM Michael Park egiduve jidika khaysati itigafatam tota dame media America gurdo ujiragusu gazete sota biyala VOA ojetani visa khare sudidu serbul mat media America walabate jijirufi wan heduni matan korachu jiran pakammo ak media walabakuni aguduri lejala hujidan sawjetu fi khayo duri abate fi gutachu dandaw talchu fujitin jirajen egebulchinsi sadu fiasiti ankene naga kharab khan kaysi jirufi America wala taw dandaje khabul chin siduri itrese qoranne argineje Michael Park itigafataman guddan USA GM biyoti wallabi virusi corona TV jijiram qillensati rakachu jiran heddune bele duran arganin ben khanami khum heddur ira agab sit khajiran lisa shlaini ti geneva anwerge jalanne nutem Ibadi nagde dukubi COVID-19 gesisen lakofsi namota belan umani sa dukubichi ajesu chalu mala so daje dukankabu tau sagantanya ta dunya iokan WFP inbek sejra. Werari dukuba COVID ad dunya rat namota miliona so domo chala kankabe otau kanen miliona tokoti diatan galafate jira. Dabati kun akake kachiset umani bijisani walitibuinsa kesa jurtu. Karkara faan bela juru. Sababi insas, fachayinni virusi corona ittisuf jecha sochin nama uguramun charra hoji fi wanjirenya barbachi sudabsi sejira. Fakkenya fjer abbatich Republiki Demokratoa Kongo kesat umanni miliona digdami lamataw belaaf saat ilamuf akkajiran be kamera. Kunis sababa hokar hamma cha juruf akkasumas werarri dukuba COVID-19 walitti dabalame tibujeta. Dubbi himansa gantanya ta dunya Thompson Piri akajadanitti walitti buinsa Yemen kesa bela fide kunis biyatti kesat umanni miliona soddoma caalan dukkuba absaat ilamani kan werara virusi corona du anjeran dinagdeen kufuufi gatiin maallaqa biyatti dadhabata unimmo gatiin nyaata rakkina kesa buuse caasaaleen hawaasa akka digaman gode
yeroo ammaa kana sababa weerara vaayirasii koroonaan kanneen biroon miliyoona 3 beelaaf saaxilamuu maluu jedhaniiru. Piriin hanga dhiyeenya kanaatti dubbi himaa sagantaa nyaataa addunyaa kan damee Sudaan kibbaa turan uummata hookkara waggootii dheeraa addaan hin cinneen dadhabe kun dhukkubi COVID-19 maal gochuuf akka jiru na yaaddessaa jedhu. South Sudan was already on its knees. Even before the emergence of COVID-19, 6.5 million people were expected to Sudan kibbaa itoo dhukkubi COVID-19 hin dhufin durayyuu jilbeenfattee jirti. Uummanni miliyoona 6 qabxii 5 baatii adoolessa darbe keessa hanqina wabii nyaataa hamaatu isaan eeggataa jedhamee eegamaa ture. Sudaan kibbaa keessatti nagaan bu'eeraa jechaa turre. Sanbooda ammas hookkara jira. Hookkararra deebi'ee ka'e. Kutaa Joonglii keessatti fixiinsa dabalataatu jira jedhaniiru. Yeroon ammaa baatii roobaati. Kutaan Joonglii lolaa bishaaniin liqinfamte rakkoo dinagdee walitti bu'iinsaa fi dhukkuba COVID-19 keessa jirti jedhaniiru. Itti fufanis uummanni miliyoona hedduun Naayijeeriyaa, Burkinaa Faasoo fi biyyootika biroo keessatti beela vaayirasiin koroonaa hordofsiiseen rakkataa jiru. Hedduun waan afaanitti deeffatan dhabuun beelaan kan dhumuuf jiran ta'u dubbi himaan sagantaa nyaataa addunyaa akeekkachiisanii jiru. Manni maree bakka bu'ootaa Itiyoophiyaa filannoon biyyoolessaa 6ffaan akka geggeessamu murtiin dabarse waan seeraa ala hojjetameef fudhatama hin qabne jechuudhaan mootummaan naannoo Tigraay mormee jira. Mootummaan amma taayitaa irra jiru seera qabeessummaan isaa akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti fulbaana 25 waan dhumatuuf filannoo fudhatama seeraa qabu geggeessuuf mootummaan galfanni itti kennamu hundeessamu qaba jechuudhaan VOA'tti dubbatan itti gaafatamtuun biiroo kominikeeshinii mootummaa naannoo Tigraay aadde Liyaa Kaasaa. Gama mootummaa federaalaa Itiyoophiyaatii ibsa mootummaa naannoo Tigraay kana laalchisee gaaffii dhiyaateef gadeebii kennan afooyaa'iin mana maree bakka bu'ootaa Itiyoophiyaa obbo Taaggasee Caafoo immoo manni maree federeeshinii yeroon taayitaa isaa kadheerreffameef mootummaa seera qabeessa jedhanii jiru. Gabaasaa Murgeetaa Isbahaaf Siyoon Girmaa tujubeetu dhiyeessa. Manni maree bakka bu'oota uummataa walga'ii hatattamaa arfaffaa kan bara hojii waggaa 5ffaa geggeesseen filannoon biyyoolessaa 6ffaan akka geggeeffamu murtiin dabarse. Jaarmeen fayyaa addunyaaf ministeriin eegumsa fayyaa qajeelfama kaa'aniin koronaa ittisuudhaan filannoo geggeessuun akka danda'amu murtii darbe raggaasisee jira. Dhimma filannoo ilaalchisuudhaan ejjennoo mootummaa naannoo Tigraay raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsa kan kennan itti gaafatamtuu waajjira kominikeeshinii naannoo sanaa aadde Liyaa Kaasaa murtiin sun sirrii miti jechuun mormaniiru. Filannoon sun geggeessamuun kanarra ture mootummaan filatamee waggaa 5 guutini haa ta'u malee. Hiika heeraa jechuudhaan filannoon sun dursee akka dheeratu ta'ee jedhan. Kanaaf jecha mootummaan naannoo Tigraay seera qabeessummaa mootummaa ofii itti fufsiisuuf kan filannoo geggeessee jedhan. Amma filannoo geggeessuuf kan murtaa'eef filannoon naannoo Tigraay milkaa'inaan waan xumurameef akkasumas naannolee biyyattii garaagaraa keessatti uummanni mootummaarra dhiibbaa waan geessiseef malee olaantummaa uummataaf kabajaa kennuuf mitii jedhu aadde Liyaan. በትግራይ ውስጥ የተካሄደው ምርጫ ለዓለም ህዝብ ብዙ ትምህርት ያስተላለፈበት ሁኔታ ስለነበረ ለምን ነው እንደ ሀገር ይሄንን ምርጫ ማይካሄደው የሚለው ነገር ብዙ ከዛም ከዛ ፍላንዶን ትግራይ ገሰት ገገሰም ወማታ አድኛፍ ኤርጋን ደበርሴ ዋንትሬ ፍላንዶን ማሊፍ አከጉቱ ቢያትን ገገሰም ነ ከጀዱ ሙደምኒ አሲፍ አቺ ትራን ሞቱማ ፌደራላስ እምኩን ቆርማታ ከሰሰቡሴ ፍላንዶን ወጋሻን ከሰት ዮ ኢንገገፈምኔ amma akka geggeeffamuuf murtaa'us faallaa heeraati. Qaamni adeemsa faallaa heeraa deemu immoo filannoonsaa kan sirnaa miti. Qaamni kun immoo filannoon sun kan sirnaatii amanamummaa uummataa qabaa ifaaf walabaa akkasumas dimokiraatawaadha jechuunsaa fudhataman qabu. Kanaaf filannoo kana qaama faallaa heeraa ta'etu geggeessa. Qaamni faallaa heeraa ta'e kun immoo filannoo geggeessuu hin qabuudha gaaffin jiru jedhan. Adda bilisummaa uummata Tigraay dabalatee paartileen naannoo Tigraay keessa jiran filannoo mootummaan federaalaa qopheessu keessatti ni hirmaatu gaaffii jedhu filannoon sun seeraan ala garuu dhimmi filannoo sanarratti hirmaachuu kan murtaa'u paartilee dhuma sanaan ta'a jedhanii jiru jedha Mulugeetaa Isbahaa Maqaleerraa. Gama biraan afaan yaa'in mana maree bakka bu'oota uummataa Itiyoophiyaa obbo Taaggasaa Caafoo yaadi ministeri eegumsa fayyaa dhiyaate of eeggannoo koroonaa ittisuu gochuudhaan sochii hawaasummaa dinagdeef siyaasaa geggeessuu dandeenyaa ka jedhu ta'u raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsanii jiran. Yaada gorsaa kanas manni maree erga dhaggeeffatee booda murtii kennee jira jedhaniiru.
mootummaan naannoo Tigraay murtii kana simachuu dhabuusaa laalchisee obbo Taaggasan annaa dubbatan mana maree federeeshiniitiin yeroon aangoo kan dheereffameef waltaalee heerri deeggaru kasirnaa biyya qabdu biyyi kun jedhan baatii shan dura murtii murtaa'ellee akkasitti yaadatu. እንግዲህ እናስታውስ ከዛሬ 5 ወር በፊት ጣሊያን ላይ የነበረው ሁኔታ ሁላችንም እናቀው ነው ሜ 20 ደንቲ ባትሌሽን ድረ ጣሊያን ይረከም ትሩ ሁንዱም ትከኛ ንበክና ዮካን ሃላስ ፈንኬ ሰትሩ ማርቲኑን ከኛ በክና ሳምቦደ ላቲን አሜሪካ ኦፍ ብራዚል ከሰት ነማ አዋሉ ፍረከታኒ ማልጎቻ አከቱራን በክና ሰናራ ከንከ ቢየከኝ ከስ ናሱትሬ ለምኒ ዋይድ ኩባካና ሁባናን ንቀቡ ፍረኮንጅሩ በከማዳ አሜሪካ ከሰስ ረኮንጅሩ አማራት በከማራ ደንዴቲን ዋልታለይ ጉምሰፈያ ከኛ ስሪት በከማ ቦርዲን ፍለኖ ይሮሰነ ከነኒ ጎቹ ደንደው ማልትሬ ሙቲ አከመነ መሬ በከቦቶ ኡመታት ሞቱማን እጀኑንሳ ፍለኖን አከገገ ፈሙትሬ ከነ እኙ ዩሸኩን ቀቡ ፍለኖን አከገገ ፈሙ እጀኖ ጭማትሬ አታው ማለት ወጀቶኒ ቦርዲ ፍለኖ ቦባኔ ወሉ ማገለ ዊርቱሌ ገረኩማ ሸንተማ ታአንቱሳን ኤገቱሬ ዊርቱ ፍለነቶ ኮፍ ነመሰዲቱ በርባጭሳ ነመኩመ ኢበቶኮ ኩመሸንተመ ጀጁር ከነመረ ፍለቴ ለንጅሴ ቦባሴ ፍለነፍ ነመገልሜ ሴውጆጀጁ ሃለሶቺ ጎጁን እንደንደ አምነቱ ኡማሜ እንኑማዩ ለብሲየሮታ ተማጀል ቀበከ ለብሲ ሞቱማናኖ ትግራይ ቱሬ ከነራ ከውዳን ሙርቲን ቦርዲ ፍለነ ገረመነ መሬ በከቦቶ ኡመታ ዱፌ ማልጎነ ሰጀሩ ማን መሬ መሪያቴ ኮሬድ አባታን ሴራ ሙርቲያ ቀፍ ዴሞክራሲ ኢመሳላሌ ፍልማትጅሩ ቆጴን ፍለኖ ወይራር ኩን ወልፋና ዋንዱፈፍ ኩንሞ ሃላሃራ ኡማሜን በክኔ ካና ካና አተብተ ደምሲ ሱዳን ደኛ ሰጅዱ ፉርማታ ሄራ በርባዳ ሰበቢን ሳስ ሄርብያ ፍለኖ ኔሮ ካናት ገጌ ሰሙቅ አባጀዳ ካና ከንጎኔፍ ነገኛ ነማፍ በላሶዳች ሱቱ ኡማሜ ኩንዮን ታኔው ማልቱታ ቢየት ተምትት ፉፋ አኩማ በከም እዳባያ ወሊን ወልቀበቴ ሙደመጭማ ከሰይሮት ቱሬ ዱርሴ ኡማታፍ ቢየቱ ጫና ካንጀዱን ሂክ ሄራ ሃከንም ያዲጀዱ ያቴ ጉሚን ሄራ ጥንጠል ጉሚን ፕሬዝዳንቲ መነሙርቲ ወሊ ገላን ሆገናሙ ኦጌሶኒ ሴራ ፒየኬ ሳፍ አለጅረን ረትርማቹዳን ፈልሚኒስ ማሪኒስ ከጌሰሜ ሂክ ሄራ እትከነሜ አንገባት ይሰገሪት ዮካን ወጋቶ ኮት ፍለኑ ከጌሱኒ ደንዳ ማከጀሩ ሚኒስቴራ ኤጉም ሰፈያ ኢንስቲትዩት ይፈያ ሃዋሳ ከሱመስ ጃርሚያን ፈያ አዱኛ ከጌሱኒ ደንዳ አማጀዴ ማን መሬ በከቦታ እናረጋሲስ አማ የሮሰናት ቃምን ሴራባሶ ፍራውዎችስ እትፉፋ ሙርቲ ጀዱት ሙርታይ ሙትስ ሙርቲ ካና ሙርቴስኔ ጀርመን ፈያ ዱኛስ ቫይረሲን ኩን ወሊንትራ ካናፍ ተርካምፊን እትሳፉራ ተመይ ሶቺን ሲያሳ አዋሱማ ብድነግዴ ከሙ ገገፈሙን ጀንዳ ጀዴ ጀዳን ፖሊሲ ኦሮሚያ ሂደምቶ ተመን ሙርቲ ወቢን አከገለክፈመ ሙርቴስ ተኮቶኮ ሴራ አለመነ ሂዳ ከስቱር ሲሳጅረ ጀቹዳን አቡካቶን ሂደምቶታ ሰገለ አሜሪካ ትዱበተን ይጅሩ አባነ ለንጋ ኦሮሚያ ሞገመሳቲን ነሞን ሂዳ ከሰከቱራን ከታሲሰመ ከራዴም ሰሰራ ቆፋን ይጅሉ ሙክታር ጀማልቱ አዳማራ ገባሲ ሂመናሌን ማቲ ሂደምቶታፊ አቡካቶሌ ሴራ ኢረደደብዳን ትበከነ ከአቲን እንጅሩ ሂደምቶተ ሴራ መኒ ሙርቲ ወቢዳን ዮካን አሞቢሊሳን አከገዲለክ ፈማን ሙርቴስ ፖሊሲን ሙርቴ ኦፊቲን መነ ሂዳ ከሰቱርሲሳቲን እንጅረጅቹዳን ሂመቱ ሂመተ ገልሜ ኦቦ ዳውድ አብደታ ጀለቲ ነሞተ ድግደሚ አፍር ሄዱን ሳኒ ሆገንሳፊ ሚሰንስ አደብልሱማ ኦሮሞ ከሰቲ አርገመን ሱሉልታቲ ሂመተማቲን እንቱረንለ መኒ ሙርቲ ኦል አና ኮዲና አዳና ነው ፍንፍኔ ወቢዳን አከገዲዲ ፈማን ሙርቴ ሱሌ ሃንገ አማ ቶሃና ፖሊሳ ጀለጅራቹ ሳኒቲ አቡካቶን ሳኒ ኦቦ ቱሊ ባይሳ ከንሳን ራዲዮ ሰገለ አሜሪካ ቲፍ ዱበተን ነሞታ ጋር ድግደማ ከሳ ነማ torba kasgalla kisani warra hafemo aka nabone kumbahani talake manezi talafro taniyo zambau fiyanamo ugni adawromya morase ne timarse kasanin bani kabul afiyojedu sabrani makinase senigala brage sura afiyojani nabone kuni ajjemana musimale kayudasmo makina vektu vale bodasana jochu hoje ani didani ያፈዳኒ ያበልሞት እንግዲህ ምን ቆነ ገልሜ ቦታው ተብደታቲ ዋማማ ሲገለው ከንቶኒ ወዲህ በሰሞነች ሲገለው ጅሩ ኮሎኔል ገመቹፋ ለሚካኤል ቦራንፋ ዳው ተብደታፋ ወከነሳንፋ ሁንዶ ሲገለው ጅሩ ናሞታሰና ኢሳንከናሞ ማለሞርቲ አና ማጋላ ፍልታ አመል ሃንገ ፉልባነ ዲደሚሽኒቲ አከሳማና አማራ ሰደሳ ከናቱራኒ ጋፈ ዲደሚሽኒ አሞ ኮሚሽኒ ፖሊሲ ኦሮሚያቲኒ
duufamanii akkasuma namootatti dhiyaatan ajajama namootti irraa arganneerra jedhanii ajaja kana fudhanii ajaji kun dhugaa ta'uu dharaa ta'uugaa ifatti nutti margisiifne garuu ajaja kana qabna jedhanii achuma akka isaan turan taasifamee jira jechuudha. Namni gama biraa himata yakka telekoomiitiin himatamaniitiin Mishaa Aadam Cirrii irra deddeebiidhaan manni murtii wabiidhaan akka lakkifaman murteessisiniin kan turu ta'ullee poolisoonni hanga seeraan ala hidhaatti harkaa qabu jedhan. Abukaatoon isaanii Dr. Tokkummaa Dhaabaa kan isaan raadiyoo sagalee Ameerikaatiif himan obbo Mishaa seeraan ala hidhan mana murtiitti akka dhihaataniitiin ibsa kennaniif irra deddeebiidhaan manni murtii federaalaa ajajullee ajajni hin raawwanne jedhan. Aleessa ture poolisii federaalaa poolisii qajeelcha Oromiyaa jalatti kan Buraayyuu inni akka dhiyeessuu jedhamee kenname dhaabbata irratti dhiyaatee ture garuu poolisii federaalaa sun qaamumaan nama komaandora Abarraa jedhamutu argame inni hin dhufne isa biraa poolisii biraatu dhufe inni immoo yeroo gabaabaa waan nuu kennameef qaamni dhiyeessuu dandeenye jedhu qalaa fidee mana murtiitti dhiyaatiin deeme poolisiin Oromiyaa sun dhiyeessine sababa kanaaf poolisiin Oromiyaa fidhamee akka dhiyaatu komishinii poolisii federaalaa immoo akka dhiyeessu itti gaafatamaan isaaniis akka dhiyaatu poolisiin komishinii poolisii federaalaa Oromiyaa san akka waayisaa wajjin ta'ee akka dhiyeessu ajajamee jechuun dhagaa 18/2013. Hidhamaa gama biraa obbo Liddatuu Ayyaalew yakka meeshaa waraanaa seeraan ala qabachuu himatamaniitiin turaniin walqabatee manni murtii ol aanaa godina Shawaa Bahaa wabii qarshii 100,000 akka ba'an murteessee maatii fi abukaatooleen isaanii erga adeemsa wabii fixanii booda poolisiin hiikuu didee jedhan abukaatoon isaanii obbo Abdul Jabbaar Huseen. Ajaja kana fuunee gara qajeelcha poolisii bulchiinsa magaalaa Bishooftuutti geessine. Isaanis ajajni kun nuun ilaallatu koree Gibrahiilii yookaan humna addaa wayiitu gara godina irratti jira isa bira geessaa yookaan isaan mallattoo irratti godhanii yookaan xalayaa bira wayii keenyaa barreessanii jiranii gara Adaamaatti as deebine. Abbaa Alangaa godina Shawaa Bahaa gaafannaan isaan kun immoo ajaja mana murtiiti qaamuma ajaja santu raawwachuu qabaa qabachumatti deebi'aa nuun jiranii achumatti Bishooftuutti deebine bu'uura ajaja mana murtiitiin. Qajeelchi poolisii bulchiinsa magaalaa Bishooftuu raawwachuu hin dandeenye. Har'a immoo erga isaan hin raawwatin jenneetti ajajji mana murtii nuuf hin kabajamne. Kanaaf kabajamaa mana murtii ajaja ofiisaa kabachiisu mirga oolanii nu bulchatuu fi kennanu sanis akka raawwatu nuuf ajaju kan jedhu iyyataa har'a dhiyeeffannee mana murtiitti. Manni murtiin irratti mari'anneeti ajaja tokko irratti kenninaa. Komiilee dhiyaatan kanniiniif kan gaafataman abbaan halangaa waliigalaa naannoo Oromiyaa obbo Huseen Usmaan adeemsi namoonni kunniin hidhaa keessa akka ittiin turan taasifame bu'uura seeraa qofaa ni jedhu. Dhugaadha manni murtii mirga wabii namoota hin eega. Yeroo sanitti abbaan halangaa sadarkaa qorannaa galmee isaanii qabateeti kan faana dhiyaatu yoo yaada kennu. Dabree manni murtii. Gaafii yeroo beellamaa dabalataa yookiin qorannoo isaa fusan abbaan alangaa yoo kaasu irra dabreetiin mirgi wabii kan eegamu jira. Kan irra dabrame san yoo manni murtii jalmurtii san kenne yeroo beellamaa san cufuudhaan jalmurtii kan kenne yeroo qorannaa sigaa ga'ee jira jedhee gaafiin kun osoo dhiyaatu yoo bira dabrame oliyyanni itti gaafatama gara mana murtii sadarkaan itti aanuutitti galmeen yeroo beellamaa kan cufame suni akka hayyamamuuf haalli manni murtii oliyyannoo dhaga'u ittiin ajaja kennutu jira. Mee asirratti fakkeenya tokko haa kaasnu obbo Huseen fakkeennaa fi himannaa obbo Liddatuu Ayyaalew mana murtii aanaa Bishooftuutitti himatamee ture. Wabiin suni oliyyannaadhaan gama mana murtii ol aanaa godina Shawaa Bahaa dhufe manni murtii ol aanaa godina Shawaa Bahaa wabii eegeef namni kuni gadi hin dhiifamne oliyyannaatu gaafatame moo maaliin turuu danda'e? Inni gama biraa ammoo hoggantoota adda bilisummaa Oromoo gama nama 20 olii ta'an kanaan dura sulultaatti himatamaniitiin Burraayyuutti hidhaarra jiran manni murtii gadaanaa. Wabii kenneetiin ture oliyyannaadhaan gama mana murtii ol aanaa godina addaa naannoo Finfinnee dhufe uggura yookaan immoo ittisa kaaheetiin ture manni murtii kuni kaase achi keessaa namoota hanga 7 ta'an qofatu hiikamee warri hafe hiikamuu dhabuu isaanii abukaatooleen isaanii dubbatan inni gama biraa Mishaa Cirrii haaluma wal fakkaatuun mana murtii federaalaa irraa wabiidhaan akka gadhiifamu erga himamee booda
gadi lakkifame jedhame garu poolisii oromiyaa harka galuutu dubbatame hanga ammaatitti poolisiin manni murtii federaalaallee akka dhiheessan poolisii oromiyaatiif himus hin dhiyaatin hafe wantoonni kunniin waan oliyyannaadhaa fi ajaja mana murtii qofaan taa'e mana murtii seera isaa hin sarbine jettanii yaaddu Kaubo lidatu abbaa dalangaa jalqabumaayyuu dhaddachuma irrattu waan mormaa ture akka wabiidhaan hin baane oliyyaan itti gaafatame gara mana murtii waliigala oromiyaa dhaddacha adaamatti argamutti manni murtii suni hin dhiheessisiisaa sababni abbaa dalangaa kaase kuni galmee oliyyannoon dhiyaate kan hin dhiheessiisa jedhee guyyaa irraa dhorkaa kenneetiin hin beelamee jira dubbii ilaaluudhaaf. Kan warra hoogganaa ABO ragaa barbaachisoo ta'an ragaa gaafa jennu himanni adabsiisuu qofa osoo hin ta'in moor namni kun shakkii kanarraa yookaan qulqulluudha yookaan immoo yakka kana raawwatee jira raawwachuu isaa wanti shakkisiisu ragaan isa shakkamaa taasisu kana jedhee adda baafachuu qaba. Kanaaf namoota 12 irratti ragaan dabalataa waan barbaachisaa ta'e argameef. Ragaan kun akka guutamu galmee qorannaa poolisiidhaaf gad deebise innis guyyaa gabaabaatti wanta guutamuudha. Kanneen keessaa immoo namoota shanii isaanuma namoota 20 wayii kana keessaa nama shanii himan irratti dhiyaate inni sadii bayii ta'ee waamichi gahee jira karaa mana sirreessaatiin ergamee jira. Inni lama immoo mana murtiitti dhiyaate waamichi dhaqqabaatiin jira. Muktar Jamaal, Finfinneerraa. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa Hacaaluu Hundeessaa dhugaaf dhugarratti dhaabbatee dubbate falmeellee jedha. Amboo keessatti maqaa Hacaaluu Hundeessaatiin daandii moggaasan maqaa yuunivarsiitii Amboo kaampaasii Awwaaroollee maqaa Hacaaluu jijjiiran siidaa fi jiddugala aadaa seenaa Oromoo maqaa Hacaaluutiin ijaaruu fi dhagaa bu'uuraallee yaayyuu kaan nakora malkaan nu erge. Siidaa yaadannoo awwaalcha Hacaaluu Hundeessaa yaadannoo 80ffaa isaatti bataskaana Yesuusii magaalaa Ambootti argamutti eebbifamee jira. Sirna eebbaa siidaa yaadannoo kanarratti kanneen argaman maatii fi fira jaallattootaaf dinqisiifattootni Hacaaluu Hundeessaa yeroo imimmaaniif gaabbiin gadda isaanii ibsatan mul'atanii jiru. Handhuura magaalaa Ambootti kan ni ijaarama jedhame siidaan guddaa yaadannoo Hacaaluu Hundeessaaf ta'uu fi giddugalli aadaaf seenaa Oromoo maqaa Hacaaluu Hundeessaa moggaafamus kan ijaaramu ta'uudha. Pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa kan dubbatan dhagaa bu'uuraas ka'anii jiru. Akkas jedhanii jiru. Namni hundi kallattii hundaa eeggatu guddaan gochaa turtaniif jajjabina nuuf hawaa turtaniif maqaa kun fi maqaa mootummaa naannoo Oromiyaati. Namoota Oromoos faawusan namoota hundumayyuu galateeffachuun barbaada. Magaalaa Ambootti giddugala qabsoo Oromoo kan taate gootonni hedduun kan keessatti wareegaman kan akka Jaagamaa fa'aa kan akka Araaraa kafanii fa'aa gootonni hedduun kan keessatti kufe. Iddoo kanatti Hacaaluus kan itti dabalame horus hedduuwwan kan itti dabalaman giddugala kanarratti yaadannoo goota keenyaaf kan ta'u mootummaan naannoo Oromiyaa asitti kan ijaarsisu dhaloonni borus goota kanarraa barachaa kan jiru dhaloonni aarra jirus horuu dhufus gootummaa araara kan guddatu duudhaa kaayyoo Hacaaluu irraa barachaa gootonni hedduun caalmaan akka bahanii uummata keenya caalmaatti wal qabaa deeman akka ta'uuf asitti iddoo yaadannoo kun qophaa'ee giddugala kun kan ijaaramu ta'a. Hacaaluun wantoota gurguddaa sadiin yaadatamaa jiraataa jechuunis dubbatanii jiru. Tokkoffaa Hacaaluu qabsoo Oromoo fiixee irra ture giddugalatti fide araat kilootti situ aanee aanaan eeginii itti tarkaanfadhu jedhu siyaasa pariifarii irra ture kana seentariitti ilaalcha haaraa fide. Inni lammaffaa seenaa biyya kanaa keessatti Oromoon otoo seenaa hojjetanuu seenaa awwaalamee ture seenaa sana kaasee Oromoon abbaa biyya kanaa ta'uusaa Oromoon abbaa hireegaa ta'uusaa Oromoon seenaa addunyaan ajaa'ibsifatu an akka Adwaa Oromoon hojjechuusaa firaafis diinaafis labsee seenaa keenyatti nu deebise Hacaaluu eenyummaa keenyatti nu deebise maal akka waliif taane akka barru godhe sadaffaa Hacaaluun guutummaa isaati Hacaaluun gaafa rakkoos gaafa haalli mijataa jirus. Gaafa hundumaa dhugaaf dhugaarra dhaabbatee dubbata dhugaaf dhugaarra dhaabbatee fana bara hundumtuu gola golatti gale Hacaaluun taankiis snaayipariis sodaatiin fuuldura ba'ee bilisummaa uummata Oromoo labse kana sadan yeroo hunda galaa godhachuun irra jiraate kanneen biroos barachuutu irra jiraata Hacaaluurraa. Pireezidaantiin Yuunivarsiitii Amboo Dr. Taaddasaa Qana'aa weellisaa jaallatamaaf beekamaa qabsoo uummata Oromoo keessatti maqaa guddaa qabu Hacaaluu Hundeessaa yaadachuudhaaf sagantaawwan gama yuunivarsiitii isaaniitiin qophaa'an ilaalchisee yeroo ibsa kennan akkas jedhanii jiru. Kaampaasii teknoolojii yuunivarsiitii magaalaa Amboo bakka Awwaaroo jedhamutti argamu kan Inistituutii teknoolojii jedhamee beekama.
argamaa ture maqaa goota keenyaatiin yuunivarsiitii amboo kaampaasii Haacaaluu Hundeessaa jennee moggaasneerra. Fuuldura kaampaasii kanaattis siidaa yaadannoo goota kanaaf oolu ijaaruutti jirra. Yeroo gabaabaa keessatti xumurree sabaaf ifa goona. Waggaa waggaadhaan maqaa aartist Haacaaluu Hundeessaatiin carnaa barnoota tolaa yookiin iskoolarshiip piroogiraam digirii jalqabaa hanga doktoreetiitti kennuudhaaf murtaa'ee jira. Giddugala qo'annoo fi qorannoo aadaa Looreet Tsaggaayee Gabramadiin yookiin Luuccaa Roobalee wajjin yuunivarsiitii amboo keessa kan jirudha kuni garee muuziqaa Haacaaluu Hundeessaa jedhamu hundeessuudhaaf murteessinee jirra. Daandiin guddichi magaalaa Amboo keessatti argamus maqaa Haacaaluu Hundeessaatiin moggaafamu kantiibaan bulchiinsa magaalaa Amboo obbo Saaluu Dirribsaa dubbatanii jiru. Deeggarsa maqaa Haacaaluu Hundeessaatiin kanaan dura walitti qabamaa ture ilaalchisee qindeessitoota deeggarsichaa keessaa ibsa gabaabaa kan kennan obbo Dhaabaa Dabalee akka jedhanitti hanga ammaatti birriin miiliyoona 100 fi miiliyoona 14 ol ta'u lakkoobsa herregaa cufaa irratti galii taasifamee jira. Birriin miiliyoona 12 ol maatiif kan gumaachame ta'uu dubbatanii jiru. Obbo Dhaabaan abbaa weellisaa Haacaaluu Hundeessaa obbo Hundeessaa Boonsaa akkas jedhanii jiru. Haacaaluun waan biraatti himti wanti du'e saba isaatiif dubbata, saba isaatiif lolaa, saba isaatiif mormata. Kanaaf ajjeessan. Haacaaluun immoo goonni akka isaatiif miti kan ajjeefte baala geetu birriin bitee ajjeesse birriin bitamanii ajjeessan. Warri gaafa du'a mucaan kootii calqabee ammarraatti na wajjin dhaabbatanii gadda koo gadda keessan taasiftanii bu'aa koo bu'aa keessan taasiftanii na wajjin ammammaatti jiraattan ammarraatti galatoomaan jedha. Hiriyaa ijoollummaa Haacaaluu Hundeessaaf mana hidhaa yookaan karchallee Amboo keessatti waggoota 5 kan waliin hidhamanii turan ta'uu dubbatu Dajanee Waaqoo akkas jedha. Dhugaan isaa bahuu qaba jenneetu nuti siriyoonni isaas maatiin isaas sabni Oromoos gaafachaadha jira. Nuti nama warra caaluu ajjeesee amma mana hidhaa taa'anii warra daabboo nyaatan miti kan barbaanu. Jarreen sana eenyutu isaan bite? Daldaltoonni sun eenyudha warra jedhu sana barbaanu? Mootummaas haa ta'u dhaabbanni mirga namoomaas haa ta'u uummanni Oromoos haa ta'u eenyumtiyyuu Haacaaluu eenyutu ajjeesise warra jedhu sana nu barbaaduudha qaba. Waayillan Haacaaluu keessaa weellistuu Hawwii Tazarraas akkas jettee jirti. Ibsi jalqabarraa miidiyaadhaan namoonni Haacaaluu ajjeesan qabamanii hanga maqaa dubbisuun dadhabamu nutti ibsi nutti ba'aa ture sun eessa dhaqee irraanfannee nuti sakandii daqiiqadhaan nuti oonyaan mootee yoo rafnu ajjeen qaama keenya keessa jira. Oromoo gumaan nyaatu. Osoo waa ta'eeraa ta'e haca hin galeen ciisu ani garuu dubartii waan ta'e hin galeen ciise hin ciisne immoo mootummaan hataattamaan ibsa nu kennuuf qaba. Oromoon amma taa'eetanii nama dhiiga haca lolaase kan hin ammasinaa gumaa haca baasaa fi nutti agarsiisaa siidaa Finfinnee jiru san sida jala bultii reessatu irra jirra. Uummanni Oromoo miileen lakkaa'u addunyaarra. Finfinneetti wal argee gaafa irreeffatu siidaa Haacee sana biratti bo'ee kan bo'een baafannee jira. Baafachuu qabaayyuu hataattamaan isas nuufaa raawwatu. Sirna yaadannoo weellisaa Haacaaluu Hundeessaa galma yuunivarsiitii Amboo keessatti adeemsifame irratti daa'ima waggaa 10 kan taate waloo Seenit Gizaachaw walaloo weellisaa Haacaaluu Hundeessaa irratti xiyyeeffate akkasitti dhiyeessitee jirti. Dokumentarii yookaan fiilmiin seenessaa seenaa weellisaa Haacaaluu Hundeessaa irratti hundaa'es akkasuma dhiyaatee jira. Garuu maalin jedhaan Haacee koo sirbitummee mootummaa waaqaan dhaalin jedhan yookaan akkas jedhamee waan kanaa kenne kanaaf hin tiinaan jedha. Haacaaluunis kanaaf weelloosaa tokko keessatti yoo jirtu waan jira kanaan achiin jiru jedhee jaalala ishiif qabuu fi olmaashii ni jajee ni galateeffate siin jecha. Weellisaa Haacaaluu Hundeessaa lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2012 waxabajjii 29 bakka kondoominiyeemii galaan jedhamee waamutti erga ajjeefamee booda namootni ajjeechaa kana keessaa harka qabu jedhamanii shakkaman himatamanii mana murtiitti dhiyaachaa jira.